La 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 afaan bayaana. السورة لا يوجد النص من القرآن. Amma Suuraa maal bayaana? irratti Osoo haasawatti nassiin hin jiru jaa kitaabni Ibnu Khuzeemaa. Haaya. Hadiisnummaan jiru kun ati muutii nurraa qabadhu baate. Suuraan qabeetta moo qabu jetta? Ani immoo ni qaba siin jedhu, hin qabu siin jedhu. Akkam jechuu kun hin ta'u. Akkamitti yoo hin qabu naan jettu taate, Rabbiin hin dubbanne gaa ofiin. Ni qabas yoo kan taate ofiin hin dubbanne gaa. Ati Sheekh Abdallaa Buufi irra beektaa? Sheekh Abdallaa Buufi irra beektaa? Laal habiibi, habiibi, Sheekh Abdallaa Bookee dhiisi, abbaa fedhe haa ta'u, ni qabas hin qabus hin jedhu. Bar Sheekh Abdallaa Buufi ni qaba jee, Sheekh Abdallaa Buufi irra beektaa? Suuraa. Mee ati muutii qabadhu, amma nama arrabsuuf deemta. Ani nama arrabaaf deemta. Wallahi nama arrabsan. Akkamitti Ayee nama muutii arrabsan? qabadhu, muutii qabadhu, muutii qabadhu. Hayyee hayyee. Welcome, dhiyaadhaa jara keenya. Muhammad Bayan, ahlan bika ila jamaat al-ahbaash. Gartee akkatti naa gammaddeeti. Ottu. Rakkoon qabu. Ayyee. Ba eenyu abul kulli. Maamma Baya, wallahi Maa akkati gabbuu yoo si ta'oo maa hidhanillee gabbuu tanaa abshir ol jee. ol ba. Ana waas yoo si hidhanillee ana waas, wallahi yoo takka yaaddu. Maa gabbuuta ol deebisi. Eshi abul kulli haga ol bahutti. Naan gee qabaatan inni mala maaltu naan gee maaltu naan gee, obboleessa kiyya qabaatan inni mala anuu qalbiin akkasitti hin yaadne ani. Eessaa ati hin qabu sin jedhu jechuun. Maalittan beekareen? Hin dubbanne gaa, hin dubbanne, nan qabaaf hin qabutti hin dubbanne, kanaaf hin dhiise. Rakki Maamma bar maal seeta, Rabbiin Quraana keessatti humaan fakkaatu jee dubbate. Abaan uumaan fakkaatuman jamadhaan waan fakkaatu jamalee suuraan qabu hin jeere duba. Uumaan Suuraan fakkaatu. ni qaba wajjee wajjee. Uumaan fakkaatu yoo jette ree, jette gaa uumaan fakkaatu jenna. Obboleessa kiyya Suuraan ni dhaggeeffatu. qabeette, ragaa nana ragaa ani dhagee ni qaba jette. Viidiyoo qabna, suuraa ni qaba ka jette. Hamza itti bigaa deemaa deemaa, maalummaa kiyya gaafadhaa bakka kanna irratti an ajandan isin ta'uudha yeroo sekondii. Barsi jeene suuraa ni qabaan ja'aa jette. Hamzaan hin qabu jaa jennaan anni qaba jeetiin falmaa jette. Inni irraa deebi'ee jira. Suuraa ni qabaa, irraa Ay deebi'ee maa jira. gabbuusta? Na, na, irraa Laa mooditara itti kaninaan nama gabbuusa. Dhiisigaa dhiisigaa maama. Ana ajandan isa isinii godhe malee an dura Abashi bay. qotoon fidi. Waa kitaaba kana beektanii gaafa kan kitaaba kana qara'u. Beektan Hamza reewun tana si hin argisiifne. Kitaaba Na kana hin arrabsu. argisiiste. Amma laal Anwaar Ahmad Anwaar Ahmad Anwaar barruu isaa laalinati. Ahmad Anwaar ifumarraa barreessa. Karaa Ahbaash kutee siin jechu jiraami, hin laalin Ahmad. Nama hin tuqin. Bara isaa barreessu jira saniif hin jee. Ulamaa hin tuqin, abbaa fedhe hin tuqin. Ahmad Anwaar ulamaadha. Aboo an haa kana waan taasisan qoy bira kun amma Bar abulkulli waan inni jeessi jechu jira, waan inni jeessi gubu jiru. Naafi abulkulli ol guddisime. Tole abul naaf eeggu takka siin deebisa, okay, dhiifama. Naaf Kanaaf abunne asiriidhaaf gaaffii deebisee jira. Kanaaf Hamza Maamma Bayaan irraa mooditara fuudhi. Haasawaa namatti hin dhiyeessu, nama gabbuusa gizee aare. Haasawaa La, la, la. danda'u. Namatti irra hin dubbatin gaadamsa. Niin dubbadha. Sila wayi mana kee jira. Wayi mana kee jira. Ayya. Haa, namatti irra hin dubbatin. Nama gabbuusu gabrummaa hin dhaqabnu haa nuti bilisummaa feena. Ayyee ayyee ayyee. Egaa. Yookaan Mooditara sirraa fuudhi yoo bobooda gad nabuusi ilaala. Haa balleessa siin jedhe maal qabadhu kaa wayi. Dhiisi bakka balleessee jira. Halaas, Abul akkas. Fadli viidiyoo banuu. Haa Allimna dura. Hamza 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 naamusa. Dhiisi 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 dhiisi. Inni amma inni warra suuraa Rabbiif sabachiisu keessaayis bahee Bahee hajji bakka. tana jira, dhiisi. Ayyee. Anaaf inni bakka takka jira, jidduu tana jira. Hamza Abashi, coming soon, coming soon, coming soon. Ambar ni qabas hin qabus hin jenne baran hin dubbadhu, ani hin kabachiisu hin baran. Mujassimaa leengatta jettee Hamzaa Shajjaabir Hin irratti hin dulle. sabachiisu fi hin dhabamsiisu hin jebara. Boo Hamzaa Hamzaa Bashii deemi didi. Majlisa ani itti baradhe gaafadhu, ajandaan ani itti kaase asii mataan dhaheen gadda laal, ajandan isin kaasuudhaaf akkas godhe maleen itti amanuu mi jedhan. Akkas. Okay, hayyee. Okay. Deemi Muhammad Bayaan, deemi gaafadhaan kabitinaadha. Ayyee amma abulkulli bira wajjin. السلام ورحمة الله وبركاته. Abulkulli, akkam, nagaa qabdaa, fayyaadha? نجا فلله الحمد والشكر. Okay, ayyee, baga nagaa taatanii. Reefun tana gaafii waa'ee suuraa kana irratti sheekaa wajjin wajji haasofne jalatti urtame. Jalan turre garuu. Okay. Ayee irran isin deebi'a. Erga geessan Ani dhufe. akka Muhammad bayaanitti Muhammad aboo Muhammad nama ola rabbi sodaadha namni tokko muutiin baratana yookaan deematan mana banatan. Mana kee naamu. Zaachaanis mana balatus maal Zaachaanis Yaa obboleessa kiyya anaa fi isaa wajji waa gaafate muutii qabadhaa. Nu sodaachisirree nuti maal nu gootaa nu sodaachifte yoo fayyada deemuu dandeessa malee. Aboo itti miga Hamzaa Shee Jaabir. Ayyee xiqqoo irraa usaa. Irraa usaa. Ayyee. Egaa gaafiin gaafadhaa miti isa. Laal abuur kun akka Muhammad bayaanitti akkuma fakkeenyaaf jarri warri gartee yaa waliin faallaa wajjin deemnu rabbiin dhagayaa ni qabaa jenna nuti eenaam quraana keessatti dhageettii sam'ii dubbatee jira. Ammoo uzinii waan jedhamu tana gurra kana ni qabaafaa jedhanii si gaafatanii ani ni qaba sin jedhu hin qabu sin jedhu jennee akkuma tawaqqufadha irraan dhaabbanna jennee akkuma kanarraa dhaabbannu sanitti suuraa tana an akka Muhammad bayaanitti yoo yaadatte sheelaas gaafatu dandeessa kitaaba kana kitaaba too'ii jaama gaafan isa kana kombolchatti baradhu. Bakka kanatti yaa'ii hedduudhaatitti ka'aa ture bakka kanatti ani suuraa rabbiin ni qaba sin jedhu hin qabu sin jedhu. Maaliif yoo kanaan jettu kan taate hadiisni suuraa obayyan footoodha. Rabbiin akka footoo hin taane leessa kamisli shay'un wa huwa as-sami'ul basiir. Leessa kamisli shay'un wa huwa as-sami'ul basiir. Amma waggaa rabbiin fakkaataan qabu jennu kana fakkaataa dhadhabamsiifne malee sifa hin dhabamsiifne. Sifa rabbiin ni qaba kan namuutu irratti walii gala. Kan achitti qabda. Rabbiin hiriyaa fakkaataan qabu jechuun sifan qabu jechuu miti. Sifti isaa akkuma jirtutti ta'ee bakka kanatti rabbiin akka footoo makluuqa ilma namatti hin fakkaanne nuu lafa kaa'e. Tokko lammaffaa suuraa ilma namaa kana maali suuraa gadi quraana keessatti waa'ee suuraa dubbate ilma namaa yeroo uumu. Achirratti warra gartee qiyaasii jira waa'ee suuraa kanatti. An akka Muhammad bayaanitti rabbiin suuraa ni qaba sin qabu sin jedhuun jaa ati rabbiin suuraa ni qaba jetta. Gabaabduma sitti hin dheeressu. Naam. Ni qaba jetta moo hin qabu jette? Ni qaba jedhe. Ni qaba jetta okay. Okay wajjaasa imma. Okay. Obsi ragaa anatti irraa fudha dhiifamaa jechuudha. Okay rabbiin suuraa ni qabaatte quraana irraa ni jira. Hadiisa irraa fida hadiisa irraa. Okay suuraa jechuun kun maal isaa afaan Oromootti suuraa. Dura quraana irraa fidu lammata hadiisa irraa fidu dura quraana fidu. Hamza. Hamza wanni akkas jedhu hin jiru. Hamza Kanaaf gaafata namni tokko illee. Muhammad bayaanii dhiisaa kalaas. Laal abulukul. Akki jedhan Suuraa jechuun hiikan isaa maal afaan kama hiya mubayyina hiya mu'assisa. Hadiisni Rasuul alayhi salaatu wassalaam akkuma Laala hadiisa bara laala. Quraana kana bayaana gootee dhuftu mu'assasaallee taatee dhuftee jechuun ofii isiitiin of geettu taatee hadiisni. Kanaaf jecha suuraa hoggoo jana qaba. Quraana bicha jedhu hin jiru. Ahlusunnaa wal jamaa biratti quraana bicha waan jedhu hin dalagu. Bara bibi bara bar beekee bar quraana keessan jiru hadiisa keessa ni jira jette. Amma wanni kun maal? Suuraadhaa miti kun. Okay, maqaan ishii maal? Suuraa jechuun footoo jechuun moo maal? Tayyib, suuraa jechuun Suuraa jechuun footoo maqaa san kana bichaadha. Ay, okay, suuraa jechuun afaan Oromootti maal? Amma sii kanaan yaani suuraa kee jechuun dandeenya amma keessatti ilaalle. Suuraa hiikuma suuraa. Ennu maal jedha quraanni sun? Suuraan footoo bicha irratti hin dubbatamu. Jiraa kana irratti illee suuraa jechuun hin dandeenya. Laala hiikuma afaan Oromoo kan nimete isa kana. Suuraa immoo. Suuraa jechuun maal? Suuraa jechuun hee'aa waan tokkoo. Maanaan meeqa? Waan tokko hee'aa isaa achi ilaallee akkanatti suuraa waan kanaa jechuu dandeenya. Abboo suuraan akkamii akkana Sirri jira, jijjiirame jedhama sirri isaan jira. amma nama Ayyeetti tokko fufu. jedhu. Mee ati Hamzaa muutii Oye, qabadhu gaanaa wajji haasawa. Amma Okay. Muhammad Bayaan Footoodha deemaa siin sitti ta'u dhufee suuraan tun footos hin ta'u takka footos. Fotos ni taha. Walaa sila maanaafatti deemnee walitti dhufnee baay'ee maayii kana suuraan kee maa akkanas jijjiiramee siin jechuu dandahan. Kana jechuun fotoo bicha irratti dubbatamu jechuu barbaade. Bifti ta'e bifa akka afaan Naam. Oromootti sunis bifti ta'e Ayya. he'aan Suuraa naam. Bifti ta'e jechuu he'aan dhugaa jedhanii bifa ta'e bifa jechuu. Naam. Okay. Kanaafuu ragaa naa fidaamee Rabbiin suuraa qabaachuu irratti. Tana Dura jechuudha. Rabbiin jechuun ka suuraa footooti moo ka bifaati adda nu baase bifaa fi footoon dhufe. In gaafata, Adda in baasii gaafata, dhiisaa in gaafata. suuraa jechuun fakkii dhayyee irraa buuta. Naman dararrina haaraa Waa isillee maayikii baratina waa ana gabata. Okay. Amma tarabbi ilaal amma suuraa walumaa galatti suuraa jechuun footoodha jennee tarabbi yoo maali? Fotoo hin jennee baran. Okay. Fotoo Tarabbi jechuun isaan amma suuraa kee kaasee suuraa walii erginu kana bicha irratti hin dubbatamu jedhee baran. Ayyee ishii tarabbi maali ishii? Karabbii wayita akkas jennu fotoo kaasanii walii ergan kana osoo hin taane zaata hee'aa kanaa jedhee baran karoora kana. He'a bifa jechuun he'a jechuun hiikan isaa laala hiikaa deemi gaa bifa. Kana wallahi. Bifa Egaa laala hiikaa deemu qabna gaa. Suuraa abbaa jedhani he'a jette he'aanis hiikkaadha qaba. Bifa moo bifa miti. Jechuun suuraa jedhee ofiin dubbate suuraa jedhee ofiin wassafe jechuudha. Suura okay suuraan rabbii sun suuraa tamiree duuba ishee. Suuraa jedhee wassafameemi. Suuraa gaafa jennu zaata wayii sabachiisuufi jechuudha. Suuraa jechuun laala amma bar tan rabbii tana hiikkaan isiidha maali? Tan rabbi abunna asri ana gaafatan naaf abdiisaa isin. Nuti amma nama keessatti gaafa suuraa jennu makhluuqaatiif rabbi walitti hin fakkaatu. Walhaasil suuraa gaafa suuraa tokko sabachiifnu kan namaa keessatti nama tokkoon gaafa suuraa kan kee jennuun kallattii kan keettira suuraan kee akkana ta'e gaafa jennuun maal itti baanna? Kan zaata nama kanaa jechuun fuula isaa kana laalleeti itti murteessinaami. Qoy. Zaata xiyya tana mee si argisiisu laala. Laale anammaaniin kun suuraa xiyya tana laalu. Argaa jira bar. Argisiisu. Obsi. Laala obsi gaa obsi habibi. Laal. Amma tuni zaata xiyya tana zaata amma suuraan xiyya tun zaataa miti. Kun suuraa fotooti gaa. La'aa suuraan footoo tun zaata moo zaataa miti. Zaatarraa taate moo hin taane. Kun zaata kun suuraadha waan biraatiyyuu silkii keessa jiraami. Laal habibi please laal silkii keessa jiraatu zaatuma kiyya kanarraa kaafamee mitiin sin jedhe bar. Tan tarra guutan. Si deebisu jira zaata jechuun jira zaata rabbii san naaf itti jeen. Suuraa isaa irratti arge jechuun zaata isaa san irratti arge jechuun hee'aa isaa irratti. Nam tokko ittiin banatin. Okay zaata ayyee zaata suuraan zaata waan jedhu zaatti afaan arabaatiin zaataa miti. Yaa? Zaatni afaan arabaatiin miti luka afaan arabaa luka afaan arabaa miti zaata jechuun. Okay afaan Oromootti zaata jechuun maal? Afaan Oromootti moo? Zaata jechuun. Zaata jechuun nama keessatti gaafa dubbanne amma akkanatti si'achi ilaalee zaata kan kee jechuu danda'a, suuraa kan kee jechuu danda'a. Laal ammumaan tana zaatni kun afaan arabaatiin jenne habibi dhiifama wajjin. Afaan arabaatiin jenne hiikaan zaatni hiikaan qabu hiika. Hiikaa. Sima kana jedhee bar zaata kan kee jechuu danda'a akkanuma zaata. Way zaatni kun afaan Oromootti afaan Arabaati moo afaan Arabaatti miti. Lakki nama zaata kana hiikee afaan Oromootti akkana osoo hin taane amma zaata gaafa jedhu. Zaatni. Qoy qoy qoy. Zaatni zaa qoy. Bifa afaan Oromootii miti amma kun. Amma ka jedhu Muhammad tanarratti waan siin La jedhu la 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 habibi habibi haqa wal Qoy ka. fudhachiif namti la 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 yoo yaadatte wallahi itti dawwalte deemtee gaafatu handeessa. Laal waan takka baruunis dirqama dhimmi kun dhimma waa'ee aqiidaati waa'ee yookiin waa'ee sifa rabbiiti erga kajee waa'ee suurarraa haasa'uun kajennu taate hankaniin siin jechaa jiru afaan Oromootitti zaatni ni jira. Zaatni moo zaanni nama sanii akkam jiraa jedhanii irraa haasa'a yookaan eh? Bifa jedhama zaatni afaan Arabaati maal taate abulu kulli. Way. Suuraaleen akkasuma fakkeenya bifa nama tokko No, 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 tokko no, no. Bar suuraa bar footoodha bar sun. Nuti luka afaan Arabaatiin mee suuraa takka naaf ergi mee suuraa waliin kana kootti. Footoo jechuudha. Suuraa waliin kana kootti mee waliin jedha. Arabni yeroo gargar kalaamuma Oromoo tana fayyadamti. Oromoo irraa deebitee waa barti waan ta'eef. Kanan siin jechaa jiru. Zaatni luka afaan Arabaati moo luka afaan Arabaatii mitiin siin jedhe. Qaama. Arabaati ka. Qaama jechuun. Okay, luka afaan Arabaati hiikkaan zaataa maali? Zaata jechuun maal? Walhaasil afaan keenyatti illee namni fayyadama. Kanaafuu isaadhaaf amma hojii bu'an. Afaan keenyatti kan fayyadamu akkaataa isaa bifa isaa Jiraasa. cufti afaan Oromoodhaa kan beeknu jiru. Bifa isaa akkaataa isaa bifti isaa akkam jirti waan jedhamu bifa akkaataa bifaan jedha jechuudha. Zaatni afaan Oromoodhaa kaati jettu akkaa'u fakkii fa'aa jenna. Afaan Oromootti na yaadachiisanii jiran. Fakkii bifa akkanatti fayyadamna. Zaatni afaan Oromootii miti afaan Arabaati. Maal fayyada? Zaata jechuun hiikkaan isaa maali? Amma ka zaataa irraa moo suura irraa haasa'u jirra nuti. Yaa obboleessa kiyya suuraa jechuun zaataa naan jette obboleessa kiyya qaali siin naan jedhe bar suuraa Suuraa tana tuna. Bifa Inni gaafa faayii jennu kee fixu. nama tokko zaata nama sanii irratti dubbatamaa jedhee bara. Habiibi habiibi suuraa jechuun zaataa naan jette zaata jechuun maali? Bismillah. Andis sirri jiraate ragaa naaf itti jin zaata sin Jira. jedhani ragaa Waan siin jedhu Muhammad. Hamza ati us. Tana malee hin banatina. Rabbii sinuma Ina. sodaadha. Hamza Laal. please ittiin banatin Raga please. la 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 dubbii la dubbiin na galuu dide. Suuraa jechuun maali jennaani zaataa jette. Zaata Suuraa jechuun zaata wayii irra waan qajeelchuudha. Waan zaata san irratti Zaata wayii isaan irratti waan qajeelchuu bira jechuun gahee zaata jechuun suuraan maali kee jechuudha? jijjiirame yoo siin jedhe zaata kan kee kana baanaa siin jedhe baran. Fakkii zaata jechuun hiikkaan ishii maali? Zaanni sii kaa misaalaaf nama kana jechuun nama kana zaata isaa kana bifa isaa kana jechuudha. Okay, zaanni hiikkaa hin qabu. Hin qaba kaa. Hayo, obboleessoo zaata jechuun hiikkaan isaa maali? Zaata jechuun heeyaa nama kanaa karoora nama kanaa jechuun karoora isaa kana nama kana. Yaa obbole Eeshi. Okay, bifa jechuun keeti. Ee. Okay. Haya, bifa jenne. Rabbiin bifa ni qabaa yoo jenne wayyi dure duba. Rabbiin kama inni ofii sabachiiseen sabachiisan. Okay. Akkasuma al-awlaa nusuusa keessatti awlaan akkuma inni sabachiisan sabachiisuudha malee waan biraatiin himuudhaa miti. Masalan qoy ka kanarra waan wayii si ibsa. Abulkul obsa obsa. Qaayidaa al-sunnaa keessatti hoggaa bakka waa'ee sifa rabbi amma sifa naa seente. Qaayidaa al-sunnaa keessatti kottee ni qaba, maaree ni qaba, akkasi ni qaba. Gaafa nuti jennu naanu natawaqqafu. Ta inni ofiin dubbate bicha dubbanna malee lakki ta inni ofiin hin dubbatin ta inni ofiin lakkiinis hin qabu ni qabas hin jennu nuti irraa dhaabbanna. Sa anamma akka aqiidan tiyya aqiidan qulqulluun akkan itti amanetti amma waa'ee suura tana quraana keessaa hin argadhu. Garuu hadiisuma keessaa ka jiru wal dhabeen siin jedhu. Ammas deebi'ee akka Akkam rabbiin wal dhabe? suurallee hin qabne dhabuga. Laysa kamislihi shay'un huwa samii'ul basiir. Rabbii waa takkatti illee akka hin fakkaanne lafa kaa'ee jira. Tayyib amma mee gara ragaa rabbiin suuraa inni hin qabarratti naa fidi anis hadiisa tokkon fida. Itti naa kuti. Eeshi, Yalla. taate. Yalla. Kanarratti jalqaba irratti sochiin dabarre ahlu sunna wal jamaa biratti lafziin tokko gaafa dhufe lafzii sanii sabachiisaniif malee ka biraatiin hin jiru. Famasalan Naa fidaame. laysa kamithlihi shay jedhami qur'aanni kun. Naa fidaa hadiisarra. Hadiisa qoy hadiisa osoo hin dabarin Oomma nu dabbaru jirtan adeerran keenya nu Adamma dabbaru leessa jirtan amma. hamzaa hin banatin leessa Amma akkana godha ragaa zaata sana ragaadha quraana keessaa naaf ijji nu dabbartanii bir. Abbaa abbaleessa muutii qabadhu adanaatitti dhiira hamzaatitti haasa iyyeessu naaf hin dhiisa. Bakka ta karaanis egaa ragaa nuuf ijji ragaa isaa san dhageeffata. Muhammad Hojjumaa naaf sofna. Mamma bayaan sirri jiraatti dhiisi Hamzaa. Yaa bareessa keessan Abu Nasruun Shee Ali Suufaadhaa jira hunda isaanii jira mee obsi gabbuleessu maal ta'a. Laal kanan amma siin jedhu Abulkul quraana keessaan jiru naan jette walii gallee hadiisa irraa naa fidii jette hadiisa. Hadiisa baabu qawli Illaahi ta'aala wujuuhu yawma idhin naadira ka jedhu keessatti. Ayyee natti fufu qare hadiisa. Yani wujuuhu yawma idhin naadira ila rabbihaa naadira ka jedhu kana keessatti jechuu kiyya. Na'am. Kitaabu Yalla tawhiid. yalla itti fufu. Eeshi hayyee. Kitaabu Tawhid ka Bukhariiti. Ayyee ta'u. Kitaaba macarrashaa kitaaba akhiraa jechuu. Itti fufu itti fufu. Akki jedhu hadiisa kana keessa bakka lamatti dubbata. Walhaasil bootaa mataa mataa bichaa keessaa dhooyna jechuun bakka waa'ee suuraa irraa dubbatu. Hadiisni dheeraadha waan ta'eef. Waa'uma suuraa bichan fedha habiibi kiyya qaali. Na'am. Hayyee taatee jirti. Akki jedhu. وتبقى هذه الأمة فيها شافعوها أو منافقوها جدي شك إبراهيم فيأتيهم الله فيقول أنا ربكم فيقولون هذا مكاننا حتى يأتينا ربنا فإذا جاء ربنا عرفناه فيأتيهم الله في سورته التي يعرفونه فيقول أنا ربكم فيقولون أنت ربنا فيتبعونه ويضرب الصراط بين ظهري جهنم جريك إيه؟ إنه سورة بركة ترمي فيأتيهم الله في سورته التي يعرفون جري حديث كان أجمعت توكو قدامي أمس مال جرا حديث لما فات فول لما فات كيستي فيأتيهم الجبار في سورة غير سورة التي رأوها فيها أول مرة فيقول أنا ربكم فيقولون أنت ربنا فلا يكلمه إلا الأنبياء فيقول هل بينكم وبينه آية تعرفونه فيقولون الساق فيكشف عن ساقه فيسجد له كل مؤمن. نعم. حديثني كنين لمان وان سورة كيست سيران نودو بتجر. أيه في تجر. Okay. Hadiisa mee yeroo takka hadiisa kana fidde. Okay. Hadiisni kun sahee akka ta'ellee isheen dubbatee jira. بخاري كيس جرابر. نعم. Ol obs. Hadiisni maal jedhan hadiisa kana keessatti maal jedhaan hadiisa siifan dubbisaa jira dhaggeeffadhu. في سورة غير التي يعرفونها في سورة غير التي يعرفونها سني حديث سن ضعيف موسى أما شيء أمة الرد صحيح ما إسحاق في سورة التي غير يعرفونها نما إسحاقنا حديث خنا باين ديجر علماء هدو ديجرنس سيفن أسباس عند لما فا حديث أتواي سورة ربي نكبارتي نافد حديثني خلاف قبه اختلف العلماء علماء كيست والأبدي جرت أين في أين يرى أنا مجا والأبدي إساني حديث ما رسولا والأبدي خنا قوتن قوتت حديث ما والأبدي إساني والأبدي خنا رت مالن قد يونا قرآن ما في حديث فرد ديمو حديث والأبدي نرت الدمات خنا akkamitti akka naa fudhatuun naa fudhatuun gannan seenan hadiisa kana akkam goona? Hadiisni kun da'ifa fi suurati illati. Fi suuratin khayru allatii ya'rifuunaha. Kan akkam gootame? Kamme? Gabbrees kiyya dhaggeeffadhu. Hadiisa kan akkam bo'aa hadiisni bari. Laal. Fayaati Allaahu fi ghayri suurati allatii ya'rifuuna jaamimti re. Eshi. Kanaa kanas akkam Akki yeroo hadiisichi fayaatiihimul jabbaaru fi suuratin ya'rifuunahu. غير قال سورة في سورة التي التي رأوها يعرفونه فيها أول مرة. Suuraa Rabbiin ittiin beekan sanii jira kun immoo suuraan tun reetta isaan suuraan tun hadiisni kun hadiisa kana sheeni nu sabachiisanii jiran dhaggeeffadha. Hadiisa kam nu sabachiisanii fi suurati ghayri allati ya'rifuuna akka kam goona kan. Kamiif kamtu wal dhabe Suuraa amma? isaan hin beeyneen suuraa isaan hin beeyneen dhufanii. Bakka tanatti maama bayaan rabbiin ni jijjiirama naa gaafadhu. Nin gaafadhaa qoy Oi. tan dhufamaa obsita. Suuraa laal warri rabbi sodaadhu ummata irratti shubaa hin godhin naan jedhatan anaa miti. Deema warra amma dura wal dhabe san gaafadha. Nama amma dura irratti wal dhabe san gaafadha. Sirri jirta kun amma. Akkana bakka. Maaliif jennaani amma isin laal na anaa miti wal dhabdeen anaa miti shubaan anaa miti sheekota hunda irratti waan ta'eef anaa miti nama hunda irratti obboleessa kiyya. Arraa miti bakka naateetti nan fudhadhaa bakka naan ta'initti fudhadhu. Yes. Kamiif kamtu Amma wal dhabe naan suuraa jette suuraan Muhammad? hiikkaan aaya tana mee siif himuu siif fassaruu hiikkaa tana laa dhaggeeffadhu. Laal fi suurati ghayri allati ya'rifuuna suuraa gartee ka isaan gartee isan beeyneen dhufaa. Akkam gootu? Akki jedhu ka Bukaariidhaa olii dubbifnumi. Itti deebina. Hadiisni kun sahiha jedhanii sheenillee irran tana naa mirkaneessee kana ni darbina sagaraadhaan haqa. Lakki. Riwaayaa eenyuuti? Hayi, boreefumaan tana bar sheekarratti sheeni nu hin beeka riwaadha. Way, sahihun jee bar sheeni riwaa eenyu naan jenaan jedha. Lakki sheekni jedha osoo hin taane. Obsi, boreem tana hin jirtani. Riwaa eenyu takka kam jette sheeni bar mirkaneessee. Hadiisni sahiha ta'uu irratti riwaayaan beeketu sheeni. Aboo mi Hamza Abash Hamza amma mootii qabadhu please. Maal naan jedhe sheeni laal bakkuma inni dubbisu kanarraan fiideef bakkuma inni hadiisa kana naa qara'u. Mee sheekha gassiqi hadiisa kanas itti nuu qara hin jeen sana hadiisni sanada qaba. Sanada yoo naa jettes falkhabaru laa tuqbalu illaa bimaarifati sanad. Oduun tokko sanadaan malee hin qeebalamtu. Yaas tanan ni qaba. Ani immoo hadiisa kana sheeyni beekaa sheeka mee xiqqoo gassiqaan jeen. Afaanumarraa waan hin beeku jecha mee bakka tana sheeka gannaa gassiqaadhaan haa dubbisaan jeen. Hadiisni kun sayaa moo da'iifa jennaan sayaa naan jedhe isheen. Okay kana akkam goona? Ni darbina. Amma Bukaarii kan dubbise kunniin lamaan isinii galeemi? Yaa ila obboleessa kiyya hadiisa kana dhageessee. Kun maal jedhamee akkam jedha? Aboo afaan Arabbaadha mee boo hin garsiisin cofi Hamza cofi. Haa cofi gaanaa siin jedhu gana cofi siin jedhu cofi. Naan siin jedhu hin harkisine. Afaanuma Arabaatiin kitaaba tawhida irraa sii dubbisa Hamza cufadhu maayikii. Afaanuma Arabaatiin kitaaba tawhida irraa laa sii dubbisa ma'anaa irra kaatta hiikkaan fi suurati ghayru allati ya'rifuunahaa jechuun maal jechuu hiikkaan ishii. Kitaaba tawhida ammas kitaaba irraan dubbisaa jira. Malee googilillee miti. Habiibi dhiifamaa. Hadiisni kan waan bakka inni jiru beekuuf sheeka itti gagguuti jedhan amma kitaaba Bukhaariidha amma ka Bukhaarii naaf iddu kana wani af'aalu khalqul ibaadi ka jedhu Imaamul Bukhaariin kitaaba af'aalu khalqul ibaadi ka jedhu Imaamul Bukhaariin ni qabaa miti. Af'aalu khalqil ibaad ayya. Imaamul Bukhaariin kitaaba kana ni qabaami. Haa. Naan bira jira kitaabni sun sanadaan isa sanillee bakka damma qaraate kana gadii kanatti Imaamul Bukhaariin ofiifu kana naa fidee jira. Afaalul khaliqul ibaadi kitaabban Bukhaarii hedduullee siifan fiduu danda'a jechuudha. Googil osoo hin taane ammas kitaaba irraa ammas. طيب amma kitaabni laal fi suurati allati fi suurati ghayru allati ya'rifuunaha jechuun hiikan ishii maal? Fi suurati ghayru allati ya'rifuunaha jechuun hiikan ishii maal? Awwa bar lafzi xiqqoon tolini. Eh? Akki jedhu. Fayaatiihim Allahu fi suuratihi Ati hiika allati kana meenaa ya'rifuuna jedha. jaabiibi achitti hin kutin. Hiikuma kana irra kaa'ime. Laal fi suurati ghayru allati ya'rifuunaha hiikan ishii jettu kun maal? Yoo ammoo gaa sheeyni maal jedhe suuraa isaan hin beekne sheeynilleen akkasitti fassaree bira qotu. Ati kan akkamitti isa fassarta? Akka dubbiin gadi bitta sheekallee waliin diineef jecha. Sheeyni suuraa isaan hin beekne suuraa isaan hin beekne Rabbi dhufaa jedhe. Fi suurati allati fi suurati ghayru allati ya'rifuunaha jechuun hiikan ishii maal? Fi suuratin ghayri allati ya'rifuunaha. Eh. Suuraa isaan hin beeknen jechuu kaa. Yes, mashallah. طيب amma gaa sheeynilleen akkasumatti fassare. Okay, hadiisa kana kam goona? Hadiisa kana kam goona? Kam fudhanna? Anamma Muhammad Bar Bukhaarin maanuu fayaatiihim aljabbaaru fi suuratin Kanas bar ghayri Bukhaarumaa qare. suuratihi allati Bukhaarin ghayri suuratihi allati ra'awhaa fiihaa awwala marratin jedha. Habibi. Na'am. Habibi sanis Kun rakkoon siifan qaba. qabu. Sanis siifan qara. Afaan khaliqul ibaadillee siifan fidee isin Bukhaarumaa sanadaan gadi qaree gadi kanatti naa qoobe. Okay. Tokko kana. Kan lammaffaadhaati. Hadiisa amma hadiisa kana akkam godha? Suuraa isaan hin beekne yeroo jedhan hadiisa kana akkam goona? Hadiisni kun sayya akkam goona? Mee amma hadiisa kana akkam goona? Sila kan maal goonaa ka biraa barbaannaa jira kan maan Bukhaarii kunuu dubbatu jira. Bakka Akki hadiisa hunda. Okay. Bakka Albaanii maal Abu Daawud Nasaa'ii hunda dhiifnee Bukaaruma jala deemnure. Bar lafzii biraa natti hin fidini, kunuu waan ati kennitu kana haasa'u jira, bar rakkoon Bara maaliidha lafti jechu biraa jira. sitti hin finne. Laal ani wanni Muhammad Bayaan suuraan na dhoorgeef akka ani hin shakkine Ibnu Mukuzeymaa kanaa dubbata. Wal faallate wal qabe ofiifuu hadiisnummaan ofiitiin akkanatti wal danqare. Mee akkamitti wal qabe, akkaataa inni itti wal dhibe san naa ibsi. Wal danqare, wal danqaruu jechuun wal dura dhaabbate. Mee. Kun suuraa isaan beekanii Rabbiin dhufaa jira. Eshi. Kun suuraa amma sumaan fassare. Kun suuraa isaan hin beekne Rabbiin dhufaa jira. Wal danqare moo wal hin danqarre? Eshi, baay'isee gaariidha. Wal dura dhaabbate moo hin dhaabbanne? Hin dhaabbanne, qoy kaayi, barri marraa lama kana sii galaami, marraa lama wan Qoy, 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 qoy. Marraa lama bar Muhammad. No, obsi, obsi. Obsi, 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 obsi. Fakkeenyaaf soogiddi mana kan kee ni jira naan jette. Ani immoo hin jiruun siin ja'a. Kam mee uummanni kam jala haa deemu? Kamtu dubbiin irra dhuga? Mee kam fudhatan as keessa? Akka ta'e sitti himuu, Muhammad. Naa deebisi gaa, laala misaalan si godheera. Wal danqaru wayi wal dura dhaabbata. Ani soogiddi hin Akki siin jedhaa jiru siin galu. Marraa lama wanni wal dhabe hin jiruu siin jechaa jira bar. Okay, hadiisa kana akkam goonas duuba laal wani nan barbaadaa jiru imma ana hadiisa kana hadiisni kun fudhata huwa matruukun gallakkifamaadha hadiisni kun. Matruukin jedhini, dhufaansa kanatu marraa lamaa siin jechuu jira bar. Maal taate? Ayyee habibi. Okay, hadiisni kun rasularraa odeeffamee obsaameen dubbatinaa. Okay, Nabi Muhammadiin edaa oggaa haasa'u ni dogongora jechuudha. Asitti suuraa isaa hin beekne jaa hin ta'u. Hadiisni akki kennu. Bar hiikkaa isaa Argiinsa kanatu marraa lamaa. Suuraa isaan beekanii suuraa isaan hin beekne hin jenne ammumaan tana. Marraa lama akkamitti dhufa bareeso waan sabachiichiisan laal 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 sabachiisan guutumaan guututti sabachiisan. Obboleessi kiyya qaali, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan takka yoo dubbate kijiba oggolaman dubbate Rasuulli haqa laala laal laal hadiisa akka fakkeenya micaa fedhe fudhadhu laal maal jedhe micaan laa tagdab laa ta'agdab faraddada miraana laa ta'agdab marraa sadi sadi irra deddeebisu jechuun. Haasawni Rasuulaa alayhi salaatu wasalaam akkana tura. Rasuulli imma asitti Rabbi suuraa isaan hin beeyneen, suuraa isaan beekaneen. Yaa wallahi dhiifama nyaarraa ta'a ani naa Muhammad mee deebisi. takkatti naa dhageeffadhu waan kana. Okay. Waan jedhu dhageettaa? Akki jedhu: فيأتيهم الجبار في صورة غير صورة Ani bar bara صورته wanni التي na dhibe. رأوها فيها أول مرة. An bar wanni أول مرة na أرجاني. dhibe. Ani wanni Ammallee na marra dhibe lammaffaa hadiisa kanaan. arganii. Wallahi Hadiisni marraa lama arganii kan jedhu nuu kenna. Ammallee dhage. Obsi obsi. Laal hadiisa duraa irratti فيأتي الله في صورة التي يعرفونها kana na dhibaa hin jiru bilisa kiyya qaali. Kan mataa na laal kan mataa na bowwaafachiisee kombolchallatti bahe bahe keessaa tokko kana. Hadiisa kana akkam goonaan siin jedhe, hadiisa kana ka suuraa isaan hin beekne hin jedhu kana akkam goonaan siin jedhan. Wallaahi kanuma bichaa naa himi, sirraan gabaabsa. Feetu Rabbiif suuraa goota, an hin godhutiti hin dhabamsiisus, ni qabas hin jiru, waan na galche hin qabu. Ani garuu hoggan uummata barsiisu ni qabas hin qabus hin jedhuun. Lammaffaa hadiisa kanallee hadiisni ofii wal dura Hadiisichatu dhaabbata. Laara naa obsi gaa, please, naaf obsi. Afaan Oromoo itti gootee suuraa isaan beekanii fi ta isaan hin beekneeni jette. Hadiisichi wal bira dhaabbate hin jiru, Muhammad. Awwala itti dhufee Mee hadiisaa dhibi. Wayita kana jechuun hin beekan. La la la. Haga Rabbiin keenya nutti dhufutti bakka kanaan deemnu jedhanii fidan. Hadiisaa dhaabnu, obsi obsi. La ka isaan beekanii fi ka isaan hin beekne jechuun maal jechuun? Ka isaan beekanii fi ka isaan hin beekne. Hanga nama qofa naaf himme. Maal jechuun inni kun naaf hin galle. Bar dhufaasa Warra argiinsa kana caatiin marraa mataa lamaa koree kan jedhee baran marraa lama. La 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 la. Muhammad. Warra caatiin mataa Waan koree marraa kan lama argame jettan. tokko akkamitti wal dhaba Anaa jenneetiin miti, hir'isuu dandeenya. Kanaan mataa isin kore malee anaa miti. Warri caatiin mataa kore naan jettan. Deema hadiisa laaladha. Laala gaafi kiyya naa deebisa. Laal laal ka isaan beekanii fi ka isaan hin beekne jechuun kun maali? Mee naa hiika isaa. Ka isaan beekanii fi ka isaan hin beekne. Okay. Si irra nas ba'a. Taati beektuu fi ta isaan laattaa ta isaan beekanii fi ka isaan hin beekne jechuun maal jechuun? Hiikkaan mee waa'ee luka Arabaa dhiisi. Maal jechuun? Eshi, hadiisa na dhaggeeffadhu ayyee. Dhufe laal, Muhammad Bayaan dhufe ka isaan beekanii fi ka isaan hin beeknetti dhufee jira. Maal jechuun? Muhammad, inshallah ayyee hadiisa kana si ibsa. Kan irratti Hadiisa fasii baa yoo dhiisi Rabbi jedhe bakka inshallah. tana naaf hin gaa. Reefun tana hiikee bar. Reefun tana akkam jette? Laal, suuraa isaan beekaniin jette naaf hiite. Deebitee afaan kee wal diige, suuraa isaan hin beekneen jette. Ka isaan beekanii fi ka isaan beekan hin beekneen jechuun maal jechuu? Karaa inni adda baasa. Wanni wal diigu hin jiru, awwala Rabbiin itti dhufee. Waa'ee diiga hayyee shishi. Ooyika hadiisa kana ibsu, hadiisa Bukhaarii kana seeraan nu ibsa, waan ati dubbatu jirtu kana hadiisichi seeraan nu ibsa waan kana. Okay. Hundi ka isaan hin beekne kun da'iifa jee fudhadhure amman gadi bee amman bakka tana irraa ceree fincaanin haqadhee si argisiisa. Yoo da'iifa taate kun da'iifa naan jedhe. Okay. Ooy, si ibsuu Da'iifa. deema. Si ibsee baada sanii Da'iifa. yoo dubbiin kun sii galuu Hayyee jettee dhiifta. hadiisa dhiis. Hadiisa dhiis. Eeshi. La la la. Afaan Oromoo hiikkaa afaan Oromoo hiikkaa kana ka isaan beekanii fi ka isaan hin beekne jechuun maal jechuu? Hiikkaan isaan naaf hin galu. Awwala marraa keessatti Oromoonuu namaaf galchiti. Ol qale jechuun ol kute, ol dabre jechuudha yoo hin beekne. Fakkeenyaaf ol ka isaan beekanii fi ka isaan hin beekne jechuun maal jechuudhaan siin jedhe. Ka isaan beekanii fi ka isaan hin beekne. Awwal marraa naam, haga Rabbiin keenya nutti dhufutti asiin deemnu jedhanii isaan mormuun hin beekne ka duraa keessatti, naam. لا إله إلا الله. Laakiin marraa lammaffaa keessatti حبيبي. في صورة غير صورة التي رأوها أول مرة itti dhufa jechuudha. Carraa kanniif laal. Hayyee Naam. laal, hayyee isuma kana naaf ibsayyee. Aya, Asii ibsu ee carraa kanniif. Akka Hayyee beekutti asii naaf ibsu. naaf ibsi. Akki jedhu hadiisichi: يجمع الله الناس. Fayatba'u man kaana ya'budu shamsa Naaficha shamsa. hangasuu Aduu gabbaru aduu maayikii duuka tara. qabadhee maayikii Fayatba'u man kaana qabadhee ya'budu alqamara alqamara. maayikiin qabadhee dhaggeeffadhaa haa fixu Eesh, eesh. hayyee. Ibsu jira ayyee. Tole fitiif sheekaati fitiif ماشي. ويتبع من كان يعبد القمر القمر، ويتبع من كان يعبد الطواغيت الطواغيت، ويتبع هذه الأمة يعني وتبقى هذه الأمة فيها شافعوها جد أو منافقوها. شك إبراهيم جد، فيأتيهم الله في صورته التي يعرفون فيقول، فيأتيهم الله في صورته التي يعرفون فيقول: أنا ربكم جنان، فيقولون: أنت ربنا، فيتبعونه. Ati rabbii keenya jedhanii jala deeman jedhe. Eeshi, sun achiimi. Amma akki jedhu hadiisa itti aanu keessatti kama lammaffaa kaafte. Erga dubbataa dhufee، وقد ذهب الناس فيقولون: فارقناهم ونحن أحوج منا إليه اليوم jedhe. وإنا سمعنا مناديا ينادي كمال jedhu: ليلحق كل قوم بما كانوا يعبدون وإنما ننتظر ربنا جايبا كسان دابة. قال: فيأتيهم الجبار، الله نترف، في صورة غير صورته التي رأوها فيها أول مرة. صورة أول argan irratti argan sani maletti itti mul'ataa jedha. Eeshi, فيقول: أنا ربكم، an rabbii keessanii jedhaan. فيقولون: أنت ربنا. Bakka kanatti sheek Dubbatin, hin dubbatin, hin dubbatin. Hamza anaa barreeffataa jira. Please, yaa bon naa dhiis. Wayi maayikii irra qabe. Hayya, itti fufi. Eeshi، فيقولون: أنت ربنا. Ammas فلا يكلمه إلا الأنبياء jedhee. فيقول: هل بينكم وبينه آية تعرفونه jennaan، فيقولون: الساق، mallattoon nuti ittiin beeynuun saaqaani jedheeni. فيكشف عن ساقه فيسجد له كل مؤمن. Akkana jedha hadiisni. Marraa duraatti awwal arganiimi, ammallee lammaffaallee maal ta'e؟ في صورة غير صورته التي فيها أول مرة jedha. نعم.